Rabbiin halkanoota amataa keessaa illee halkan caalchise qaba. Halkan saniis halkan kamii jennaan, halkan kurnan Ramadaanaa kurnan boodaa kanaa jechuudha. Akka guyyaatti yoo laallee, guyyoota kurnan Zulijjaati guyyaalee hundarra caala. Akka halkaniitti yoo laallee, halkanoota kurnan Ramadaanaa kurnan boodaa kanaatu akka amataatti halkanoota jiru hundarra caalaa jiru. Halkanoota amataa kana keessaa, halkanoota kurnan kana keessaa ammaas halkan tokko ka caaluuf jira. Halkan saniis halkan kamii jennaan, halkan Leeylatul Qadriiti jechuudha. Halkan Leeylatul Qadrii halkan sadarkaa qabu san halkan hundarra caaluu je. Halkan san ibaadaa isii keessa gootu ibaadaa baatii kumaa xiqqixxooyti je. Fakkeenyaaf, halkan san keessa yoonii fi qarshii takka sadaqate, halkan san keessa yoonii fi suuraa takka qaraate, halkan san keessa yoonii fi zikrii taraa 100 goote, halkan san keessa yoonii fi rakkataa tokko cinaa dhaabbatte, halkan san halkan Leeylatul Qadrii yoo sii ta'e, akka nama baatii 1000 guutuu qarshii takka takka guyyuu sadaqatee baatii 1000, Quraana suuraa tokko tokko akka nama guyyuu qaree baatii 1000 guutuu, zikriis taraa 100 baatii 1000 guutuu guyyuu je'ee akkasi qabamte jechuudha. Lakkuma ibaadaan teenya achi keessa heddummaattuuni, heddumminni ibaadaa san akkasumatti baatii kumaan nuu baay'ifamte jechuudha. Ibaadaa hin argamne tokko tokko. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrii ganne, silaa dukkaana keessa dhaabaane. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وصلاته وسلامه على رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين هاديا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وصحابته الغر الميامين والتابعين له ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم بإذن الله من الجنة منزلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hunda dura Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aatiin nu geef galataa galchinu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Li'annahu nama hedduu deeme nu bira, nama hedduu soommana dura kutee, nama hedduu soommana kana keessallee deeme. Nuti ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arrallee lubbuun nu jiraachisee carraa nuu kanne, yeroo hunda galata Rabbii galchuun nurraa eegama. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan duba, waa hunda dura wanni nuti kadhannu, wanni nuti dubbannu maali? Soommana keenya, ibaadaa teenya, salaata keenya, Quraana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Warra galata Rabbi biraatti harkatu Rabbi nu haa taasisu. Soommana hanga arraatiin Rabbiin qoodarraa nu fudhachiisee, hanga hafe kanallee umrii nu dheereessee warra qoodarraa fudhatee keessa carraaqqatu Rabbi nu haa taasisu. Waan isa keessa dalagannillee Rabbiin nurraa haa qeebalu. Duba obboleeyyan Islaamaa, gabaabinumaan wanni nuti arra waliin laallu maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma ilmaan namaa keessaa filatetti ji'a keessaa illee filate. Akkuma ji'a keessaa filate torban keessaa illee guyyaa filate Rabbiin. Akkuma guyyaa filatetti ammallee baatiillee filate, ji'a filate. Ji'a keessaa illee akkasuma halkanillee filate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Guyyaallee filatee jira jechuudha Rabbiin. Rabbiin uumaa isaa garii garii caalchisa. Garii gariirra caalchisee uume. Rabbiin ilmaan namaa caalchise uumaa isaa tana keessaa, bineensota keessaa, waan lubbuu qabu keessaa Rabbiin ilmaan namaa caalchise. Ilmaan namaa keessaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra Rabbitti amane caalchise. Warra Rabbiin eega sadarkaa ol fuudhee booda gadi galoo namaa godhe Rabbi nu taasise. Islaamummaa nuu kannee, Islaamummaan Rabbiin nu ol fuudhe. Tokkichummaa isaa nuu kannee, tokkichummaa isaatti amanuudhaan Rabbiin nu ol fuudhe. Warra tan akka faree Rabbiin haareetti sadarkaa isaanii gabbuuse Rabbi nu taasisin duba. Tun waan yeroo hunda kadhachuun namarraa eeggamu jechuudha, obboleeyyan Islaamaa. Rabbiin dubbitiittiin deebi'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaallee guyyaa caalchisee qaba. Guyyoota hunda keessa akka waliigalaatti guyyaan irra caalaan. Guyyoota kurnan Zulijjaati. Guyyoota kurnan Zulijjaa ka iida Arafaa dura jiru san, guyyoota saniitu hundarra caala akka guyyaatti, akka waliigalaatti guyyaa Rabbiin uume keessa. Akka guyyoota torbaniitti ammoo guyyaan caalaan guyyaa Jum'aati. Akka halkaniitti ammoo halkanoota caalaa jiran mallee, Rabbiin akkuma guyyaallee caalaa godhetti halkanis caalaa godhee jira. Halkanoota keessaa naa hojii jirtanii? Naa hojii jiraadha, baarakallahu fiikum. Hayyee, Rabbi si wajji haa jiraatu. Rabbi isin haa jaalatu. Akkuma guyyaa caalchisetti Rabbiin halkanoota illee caalchisee jira. Halkanoota hunda keessaa halkan Rabbiin caalchisee halkanoota kurnan Ramadaanaa ka boodaa kanaa jechuudha. Halkaniititti. Guyyaa yoo deebine immoo guyyoota kurnan Zulijjaa sani. Guyyaa kamtu irra caalaadhaa yoo jaan, guyyoota kurnan Zulijjaati. Halkanoo kamtu irra caalaadhaa yoo jaan, halkanoota kurnan boodaa ka Ramadaanaa kanaa jechuudha. Guyyoota Zulijjaa kurnan san keessaa hoo guyyaan caalaan tokkichi kami? Guyyaa Arafaa, yoomun nahar. Guyyaa iida Arafaa sani. Hundarra guyyaan caalu jechuudha. Guyyoota halkanoota kurnan boodaa keessa ammoo halkan caalaan kami? Halkan Leelatul Qadriiti. Baarakallahu fiikum. Warra halkan san harkatu Rabbi nu haa taasisu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam halkan kurnan boodaa kuni hoggaa seenee, shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahyaa layla. Marxoo isaa ni jabeeffataa jee. Marxoon marxoo zaahiraa tanaa mi beekigaa. Aboo mudhii hidhadhu gaa siin hin jaane hogguu waa jaata wayii tokko deemtu. Aboo gaa dubbiin jajjabduu mudhii hidhadhu siin jaa. Mudhii hidhachuun san maaliif qopheessuudha jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kurnan boodaa keessa ijtihaada ajaa'ibaa godha duba. Wa ayqadha ahlahu, warra isaallee ni dammeessa, hunda tokko rafutti hin dhiisu Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Khaadimootaas, warraas, haadha manaatiis, ilmaanis hunda ni dammeessa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonni akka keenyaa Ramadaana guutuu hin ta'an. Nuti gaa Ramadaana ni teenya, duraanuu taa'uun beekamna. Rabbi warra taa'umsa san keessa khayrii dalagu Rabbi nu haa taasisu. Ergamaan Rabbii ammoo sallallahu alaihi wasallam, sahaabonnilleen akkasuma hawwan muumintootaa Ramadaana diidamman duraa gama duraa kana ni rafan. Achi booda ibaadaaf ka'an. Ammoo kurnan boodaa hoggaa seenee hirriiboonni jaamu hin jiru. Halkan guutuu ibaadarra bulanii jechuudha. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kurnan san keessa waan yeroo biraan jirre achi keessa kaa'ee jira. Ibaadaa yeroo biraan jirre achi keessa kaa'ee jira. Sadarkaa yeroo biraan jirre achi keessa kaa'ee jira ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sunis maalii jennaan, halkan tokko ka ibaadaan isa keessa daleeydu, halkan tokko ka ibaadaan isa keessa daleeydu ibaadaa baatii 1000 daleeydirra caaltu. Maal jechuu kana jechuun, halkan san akkamitti namni haa harkatu? Fakkeenyaaf, halkan san namni akkamitti haa harkatu? Namni taraawii guyyaa tokko hin dhiisne halkan san numa qunnama. Namni salaatul leeylii guyyaa tokko hin dhiisne halkan san irra caalee qunnama. Namni sadaqaa guyyaa tokko hin dhiisne halkan san irra caalee qunnama. Namni Qur'aana halkan tokko hin dhiisne irra caalee qunnamaa jechuudha. Halkan san qunnamuu jechuun maal jechuudha jennaan, halkan san ibaadaadhaan jiraachisuudha du'a. Fakkeenyaaf, ati halkanoota kurnan Ramadaanaa walii galatti yoonii fi hataraawwii salaattu taate, halkan Leeylatul Qadrii kun halkan kurnan san keessa halkanuma tokko ta'a, achii alan bahu. Ati halkan kana hunda taraawwiya salaataa baate. Maaltu sii katabama jechuudha? Halkan Leeylatul Qadrii san halkan 21ffaa yoo ta'e, fakkeenyaaf halkan 21ffaa keessa salaata hangana salaatee, taraawwii rakaa 11 salaatee, leeylii ammoo rakaa hangana salaatee sii katabama jechuudha. Ati ammoo halkan san keessa osoo if hin ifanne taraawwiis salaattee, Quraanas qaraatee, ibaadaa taanis gootee, sadaqaas sadaqattee, waan dilee takka yoo daleeyte, wanni san hundi halkan san keessa sii katabamti. Halkan san keessa sii qabamte jechuun ibaadaa halkan tokkicha sanii qofaa miti jechuudha. Halkan tokkichi san halkan Leeylatul Qadrii taanaan, akka nama baatii 1000 sadaqatee, akka nama baatii 1000 Quraana qaraa ba'ee, akka nama baatii 1000 salaataa ba'ee, akka nama baatii 1000 miskiina nyaachisaa ba'ee akkasin namaa katabamti jechuudha. Waa'ee kanaa bal'isnee booda wajji ilaalla. Kanaaf dubo obboleeyyiin Islaamaa, hanga ammaa laafina adda addaatiin illee yoo ibaadaan dura dabarte, hanga ammaa dadhabbii adda addaatiin, ififaata adda addaatiin illee yoo ibaadaan dura dabarte, arra booda mudhii teenya hidhannee gattaa'uutu nurraa eegamaa jechuudha ibaadaa Rabbiitiif. Rabbi nu haa laaffisu duba. Maaliif jennaan, Kurnan ammaa as deemu kuni gulii hanga ama takka irraan deebi'u. Ama takka irraa ha jiraatu immoo Rabbumaa beeka duba nu keessa. Jiraachuu malla, jiraachuu dhabuu malla. Nama jabaa meeqaa duniyaa irraa deema. Osoo namni manguddoo dhukkubsatee dhukkubnitti hammaatee wanna jee ni du'a jaanii osoo eeganii kun fayyeeti dardara ni du'a jetteeti takkaa yaadin Rabbiin fudhata. Hin beeynuu jechuu, guyyaan nu dhufu waan hin beeyneef jecha kurnan kana itti fayyadamuun nurraa eegamaa jechuu. Gaafa tokko sahaabota Rasuulaa keessaa nama lamaatu ture. Namni lameen kun obboleeyyan. Takkaa'uu saahiba walitti jaboo. Jarri lameen kun tokko maal godhee, isaan lameen keessaa tokko jihaada seenee jihaada keessa du'ee lubbuu isaa Rabbii jecha dhabee kute. Wareegame, shahiidee ta'e jechuudha. Shahiidee sadarkaa isinii beektanii sadarkaa guddoo san qabdi dura. Tokko ammoo jihaada sanittuu hin hirmaanne, manatti hafe. Kuni eega du'ee booda kun isa booda amata tokko taa'ee Ramadaanaa soommanee Ramadaana dhaqqabatee achi booda du'e. Sahabtichi tokko manaamaan arke isaan lameenuu. Isaan lameenuu manaamaan arke. Manaamaan hoggaa arku ha shahiidee ta'e san caalaa ha isa booda hafee Ramadaana soommane kana isaa sadarkaan isaa irra guddooti arke manaamaan. Ergamaa Rabbiititti hime sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa ergamaa Rabbiitti hime, ergamaa Rabbii maal jeen duba sallallahu alaihi wasallam? Isa booda hafee Ramadaana soommanne jeen. Isa booda hafee salaata salaataan baane jeen. Isa booda hafee zikriin goone jeen. Saniini isa bira dabree jeen. Ramadaanni sadarkaa guddoo akkanaa tana qabaachuutu obboleeyyan Islaamaa. Ramadaana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Warra Ramadaana kana waanuma maalaayaanii waan faayidaa hin qabneen xumuruu miti, warra itti fayyadamu sirritti Quraana qara'uu, yoo Quraana qara'uu hin dandeenye zikrii jira. Zikrii namni hin beekne hin jiru. Subhaanallah namni hin beekne hin jiru. Alhamdulillah namni hin beekne hin jiru. Tanaan sadaqaa sadaqachuun, jecha gaggaarii dubbachuun, alkalimatu xayyibatu sadaqa, jecha gaarii dubbachuun sadaqaadhaa jee Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Yoo waan biraa dhabne zikriillee yoo wallaalle, namni ni wallaala, ijoolleen hin jiru. Yoommoo sunni ulfaattellee jecha gaarii dubbachuu. Namni waa nu gaafatu jecha gaariin deebisuu. Nama waa irratti agare jecha gaariin gorsuu. Nama dhaamsa dhaamuu fi feene jecha gaariin dhaamsa dhaamuu fi jecha owwa kaasuun osoo hin taane. Yoo haa akkas daleenu taate akka nama sadaqateeti duba. Gaaf tokko jarri tokko ergamaa Rabbi bira dhufan sallallahu alaihi wasallam. Na hojii jirtanii? Maasha Allah. Takkaa na biraa deemtanii hin beektanii bara. Rabbi si wajji haa jiraatu. Rabbi isin haa milkeessu. Sadarkaa keessan addunyaa akhiraa Rabbi ol isin haa kaasu. Jarri ergamaa Rabbi bira dhufan sallallahu alaihi wasallam. Maal jaaniin duba? Yaa Rasuulallah, dhahaba ahlu dusuur. Warri maallaqa qabu nu bira kutee, yusalluuna kamaa nusalli ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. Salaataan bira hunnaa akka nuti hin jenne, salaataan isaan caallaa akka nuti hin jenne, salaataas akka keenyaa salaatan jedhe. Jara sanii jaabar. Yoo nuti halkan leeylii salaannee bira hunnaa jara kana, isaan osoo rafanii nuti leeylii salaanneeti Rabbi biratti isaan irra caallaa akka nuti hin jenne, leeyliis numa salaata jee jarri san. Ummata ajaa'ibaati. Soommanaas akkuma nuti soommannu soommanan jee, soommana sunnaatiin bira hunnaa yoo akka hin jenne isaanis soommana sunnaa ni soommanan. Maaltu nuu malaa? Jarri kun nu bira kutee ammoo salaata akka keenyaa salaatan, soommana akka keenyaa soommanan, ibaadaa akka keenyaa godhan, wanni nu caalaniin maali? Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaali. Qabeenya qaban, qabeenya isaanii kanarraa haftee sadaqatan, takkaa caccaalaa sadaqatan dubo. Nuti qabeenya sadaqannu kana hin qabnuudha amma jarri. Ergamaan Rabbii maal jeen sallallahu alaihi wasallam? Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum maa tasaddaquuna bihi? Rabbiin waan sadaqattan isin hin goone isinoo? Waan sadaqannu dhabnee jettanii himma isin hin dhabnee jeen. فكل تحميدة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تسبيحة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة والحديث. Waan sadaqattan hedduu qabdan bashbashii jeen isin bira. Maalii jaaniin? Subhaanallah jechuun sadaqaadha. Akka nama sadaqatee sii katabamu. Alhamdulillah jechuun sadaqaadha. Akka nama sadaqatee sii katabamu. Allahu akbar jechuun sadaqa. Laa ilaaha illallah jechuun sadaqa. Toltuun nama ajajuun sadaqa. Nama tokko dhufta osoo deemtu. Namni kuni toltuurraa fagaatee jira. Takkaa yeroo salaataatiin ni taa'u jira salaata dhiisee. Salaata kan akka inni salaatu nama kanaaf dhaamsa, jecha gaariidhaan dhaamuun sadaqaadha. Nama tokko hamtu isaa jiru agarta. Isaa nama miidhu jiru agarta, takkaa hara qabatee nama tumu jira. Takka ammoo jecha hin taaneen namaas qabatee jecha hin taaneen falatu jira. Cal jettee bira kutuurra nama kana, yaa obboleessoo, wanni akkanaa tun isin fakkaattuu, ati nama islaamaati, ati nama Rabbitti amane, jecha gaariidha yoo gorsite sadaqaadha jechuudha. Sadaqas sii katabamte tunis. Wanni sadaqattan dachii Rabbiitii bashbashii Rabbiin bashbash isinii godhee jiraa jeen. Gartee dubbii jarri galeetti seene duba subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Isaan maallaqa kannaniimi hogguu abalu maallaqa kanneechii dhage, inni asii subhaanallah isaatti seene, laa ilaaha illallah isaa, alhamdulillah isaa tanaanin bira kuta jee. Warri maallaqaatis dhagee kaa jalaa hafan seete, subhaanallah wajjumatti eegalan, alhamdulillahs maallaqaas kannaatu, yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam tanaas nu cinaa eegalanii jaaniin. Aboo, homaa isinii godhuu hin danda'u jedhan. Dhaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Tun kannaa Rabbiiti, Rabbi abbaa fedheef kannaa kheyrii hunda kana laaffisu, homaa isinii godhuu hin danda'u. Akka Rabbi isin godhe ta'a ofirraayii jeen. Subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbar jechuun tunuu sadaqaadha jechuudha. Keessaafuu yeroo soommanaa kana tan heddummeessuun nurraa eegamaa jechuudha. Yoonii fi tanaan biiziif goone, tanaan ifee wasne, jecha fokkotaa dubbachuurraa nu tiisa. Nama hamachuurraa nu tiisa. Jecha hin taane haasa'uurraa nu tiisa. Waan hin taane namarra kaayuurraa nu tiisa. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? Idhaa kaana sawmu yawmi ahadikum. Idhaa kaana yawmu sawmi ahadikum. Guyyaan soommana tokkoo keessanii hoggaa ta'e, tokkoon keessan hoggaa soommana afaanii qabu, soommanatti hoggaa seene, falaa yarfuth. Jecha badaan dubbatin, jecha fokkotaa. Walaa yafsuq. Jecha hamaas hin dubbatinii jee. Yoo namni dhufee isa arrabsee yookaan isa hudhee yookaan isa dhowuu deemee, falyaqul inni imru'un saa'im. Aboon soommanaan qaba haa je'unii jee. Haya, nuti soommana soommannee yoo nama hamachaa oole, soommana soommannee yoo nama hamachaa bulle, soommana soommannee jecha hin taane walirra kaayaa bulle, soommana soommannee tuffii yoo wal garsiisne, soommana soommannee wal faffacaasuu yoo waliif finne, soommanni keenya bu'aan inni qabu maali? Rabbiin soommana wanni fideef maali? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Yaa warra Rabbitti amane, baatii Ramadaanaa soommanuun dirqama isinirra godhamee jee. Akkuma warra isiniin duraa irratti illee dirqama godhametti, lakkaa uummanni nu duraatiif soommanaa turan. Akkan nu hime kunoo Rabbi. Maaliif dirqama isinirra godhame? Maaliif? Akka ulfina keessan qannastaniifi, namni gabbataan akka qallatuufi. La'allakum tattaquun, akka Rabbi sodaattaniifi, sodaa Rabbii akka hidaattaniifi jedhe. Soommanni keenya sodaa Rabbii nu hida'u jira. Tana gaafii namuu matuma isaa gaafatu. Soommanni keenya sodaa Rabbii nu hida'u jira. Soommanni keenya yoo duraan nama nuti jecha hin taane nama darbatu taane, jecha gaarii akka namaan jennu nu godhu jira soommanni keenya. Nama duraan rakkataaf garaa hin laafne yoo taane, akka rakkataaf garaa laafnu nu godhu jira. Nama duraan beela miskiinaa quba hin qabaanne yoo taane, akka beela miskiinaa quba qabaannu nu godhu jira soommanni keenya. Tuni gaafii nu hundiif gaafachuu qabnu jechuudha. Soommanni keenya akka if qaqqabnu nu godhu jira. Moodaranaa onneenuu ideeti eenyuun narra caalaa nu keessa fidu jira. Tuni gaafii nutiif gaafachuu qabnu. Rabbiin ammoo wanni soommana fideef maali? La'allakum tattaquun, akka Rabbi sodaattaniifi jee. Rabbi sodaa isaa nuuf haa kennu duba. Warra isa sodaatu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi sodaatu, warra Rabbiif gaccabu, warra sodaa Rabbii qabu, warra Rabbiif gaqqabu Rabbi nu haa taasisu. Warra obboleessaaf illee akkasuma if gaqqabu Rabbi nu haa godhu. Obboleessatti illee warra hin dhaadanne, warra if ol hin fuune, warra wal maxxanfatee rahmata walii godhu san Rabbi nu haa taasisu. Gabricha tokko Rabbiin hanguma inni if gaqqabu tokko ol fuudhaa ni beektanii mi? Warra san Rabbi nu haa godhu du'a. Sadarkaa namni hin feene ni jira. Sadarkaa guddoo namni hin barbaanne hin jiru. Rabbi addunyatti illee akhiratti illee sadarkaa faarfamtuu, sadarkaa isan nu dhiyeessitu Rabbi nu haa kennu du'a. Sadarkaa san harkachuu namni fedhe immoo ifiif sadarkaa san hin barbaadin. Ifiif sadarkaa san duraa dheessu. Ifiif ifaa gaqqabu Rabbii isaatiif. Rabbiin isuma ol fuudha duba. Warra Rabbiif if gaqqabee Rabbiin ol fuudhe Rabbiin nu haa godhu duba obboleeyyan. Jechi gaariin nuti haasoynu, zikriin nuti goonu, laa ilaaha illallaan nuti jennu, subhaanallaan nuti jennu, quraanni nuti qaraanu, jecha fokkotaa dubbachuu irraa nu dhoorkaa jechuudha soommana keessa. Jecha fokkotaa dubbachuu irraa nuti tiifamnaan soommanni keenya illee nuu tiifamaa jechuudha. Kaayyoo silaa soommanni dhufeef san akka bakkaan geenyu nu taasisaa jechuudha. Ammoo yoo asiin soommanaatuma asiinis waa balleessine, yoo asiin soommanaatuma asiinis nama dirree jechaan, yoo asiin soommanaatuma asiinis adaba dhabne, yoo asiin soommanaa asiinis haraam laalle, haraam dhaggeeffanne, haraam haasoyne, karaa haraam deemne. Soommanni keenya bu'aa silaa fiduu qabu san akkam finne ta'a jechuudha. Kanaaf duuba badii hundarraa Rabbi nu haa eegu duuba. Badii hundarraa Rabbi nu haa eegu. Hanga ammaallee soommanni keenya buburree qaawni itti heddummaate san yoo ta'e, kurnan amma boodaa kana soommanni kun nuuf deebi'uu Rabbi beeka. Kun kadhumaa nuu ta'uu mala. Rabbi kadhumaallee nuun godhini. Rabbiin ni danda'a nutti illee haa deddeebisu. Amata hedduu warra itti deddeebi'ee irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Kadhumaa ta'uu mala ammoo yoo amma durallee nu dabre diidamman kurnan boodaa kana mudhii teenya hidhannee ibaadaa Rabbii sirritti haa goonu. Inshallah Rabbi nu haa laaffisu du'a. Rabbi nu haa laaffisu. Taraawii salaatu Rabbi nu haa laaffisu. Leeyli illee salaatu Rabbi nu haa laaffisu. Rabbiin ni danda'a warra ji'a kana akka Rabbiin irraa barbaadu sanitti dabarsee jiini kuni sinqiin isaan as keessa sinqeeffatan. Ramadaana boodatti illee akka isaan jijjiiramni isaanii itti fufu warra goote san Rabbi nu haa godhu du'a. Warra Ramadaana keessa asirraa iimaana guuttatee iimaanni isaa kun akkasumatti achi baase san Rabbi nu haa taasisu du'a. Jiruun iimaanaa jiruu mi'ooytu. Jiruun iimaanaa jiruu rahaati. Jiruun iimaanaa tun jiruu gammachuuti. Namuma arkee beekammoo Rabbi nu agarsiisu. Aboo Rabbi nu agarsiisu. Rabbi nu agarsiisu. Nuti arraan tana hoggaa laallu maallaqa yoo harkatan gammachuun jiraatan nu fakkaata. Nuti arraan tana hoggaa laallu sadarkaa duniyaa irratti akka yoo harkatan gammachuun jiraatan nu fakkaata. Akkasumaami? Dadhabdanii jirtan gaa isin hin iyyisiisu sidaa'u. Nuti arraan tana hoggaa laallu maqaa bareedaa tokko takkaa beekamtii namni hundi si beekee bakka bakka deemtutti aboo magaalaa takka keessa yoo si harkanis aboo abaluusa aboo si maramanii dhufanii footoo takka si hojii kaa'anii maal jedhanii gammachuu akkas seena. Wallaahi gammachuu san keessa hin jirtu. Gammachuun maal keessa jirti beektaa? Rabbi hojii nagaya ta'uu keessa jirti gammachuun. Waan Rabbiin nu ajaje dalaguu keessa jirti gammachuun. Waan Rabbi irraa nu dhorke immoo irraa fagaachuu keessa jirti gammachuun. Nama biraa sadarkaa barbaaduu dhabuu keessa jirti gammachuun. Rabbi biraa sadarkaa barbaaduu keessa jirti. Rabbiin if biraa sadarkaa bareedduu Rabbi nu haa kennu du'a. Warra maqaa bareedaa isa biraa qabu Rabbi nu haa godhu. Arraan tana ani isin bira maqaa bareedaa qabaadhee fakkeenyaaf Rabbi bira maqaa fokkotaa yoon qabaadhee dubbiin akka samtuu hin jirtu. Maaliif Rabbiin na beeka? Isin zaahira kiyya qofa na agartan. Waan inni as keessa dhoofadhee deemu nan beektan. Rabbiin ammoo yoo nan hamtuu as keessaa qabaadhe illee na beekanni. Hammeenya kiyya san na beeka. Isin amma gubbaa qofa na laaltanii nama gaarii naan jechuu maltan. Rabbiin ammoo keessa kiyya san kaamtuu qabu san laalee maqaa biraa tokkochin naa kennuu mala. Aboo Rabbiin ni danda'a warra maqaa bareedaa isa biraa qabu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu hunda Rabbi nu haa sattaru. Hamtuu hunda Rabbi nu haa sattaru. Rabbiin warra jaalala isaa harkatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin warra jireenya bareedaa jiraatu Rabbi nu haa godhu. Jireenyi bareedaan jireenya Rabbii wajjin walii galanii jechuudha. Wallaahi jireenya haqa ilma namaallee ofirraa eegan. Jireenya jaalala Rabbii barbaadan yookaan yoo jaalalti ta Rabbiin ta'in ta nuti barbaannu jaalala namaa yoo taate, jaalala waan duniyaa yoo taate, abadan gammachuun agaru namni. Hin agaru. Li'annahu namni hundi suma hin jaalanne abadan. If dararta malee. Nama gaarii mi akka feete ta'e namni hundi si jaalachuu hin danda'u. Namni nagayaa si jaalata, hasi jibbuus dachii Rabbiiti. Beekkachuu qabdaa jechuudha. Tana yoo beekkattee nagayaan jiraatta, rahaa goota. Yoo ammoo tana jala ka deemtu taate, nama biraa jaalala ka barbaaddu yoo taate, kun si jaalate kaan isaa si jibbu agarta. Kaan isaa waa siin jiru agarta. Kaan isaa si duubaa jechaan si tuqu agarta. Eessaa gammachuu agarta? Dhiiroo haya sanis akkana jaalatu maaliin godhuu qabaa jettee kaatee waan namni san jaalatu daleete. Waan namni san jaalatu hogguu daleete namni kun si jibbe ammas deebi'ee. Li'annahu namni hundi si jaalachuu hin danda'u. Wanni kanaaf ta'u kaan hin ta'u. Ka kaanii ta'u kanaan ta'u. Ati gaafni nagayaan jiraattu gaafa jaalala Rabbii qofa barbaadde jechuudha. Fedhu namni haa jaalatu, fedhu haa dhiisu. Wanni ati daleete san ammoo waan sirrii haa taatu. Namni fedhu jaalata fedhu dhiisettee waan sirrii hin ta'in dalaguu hin qabdu. Waan sirrii dalagi. Firraa eegi. Rabbiin waan kana ni jaalata. Waan kana akkami? Wanni tun nama ni miiti. Laali. Achi booda dalagi. Ka fedhe haa gammadu, ka fedhe haa dhiisu. Ka hizaaba sii kennu eenyu? Allaha. Warra isa biraa barbaadu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Toltuu waliin nu haa qabu. Gammachuu ganda lamaanii nu haa badhaasu. Hamtuu ganda lamaanii Rabbi najaa nu haa baasu. Warra ibaadaa tana Rabbi laaffiseef Rabbi nu haa godhu. Rabbiin wallaahi ka dalaga jirus dalagaa irraa fuudhee, ka hirriiba jirus hirriiba irraa fuudhee, ka waan biraa jirus waan san irraa fuudhee asii waliin nu fide akkasumaami. Qixaaxa guddaa tokko jalaa baanee bara. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ergamaan Rabbii maal jaa sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Imaamu Muslim gabaase keessatti. Layantahiyanna aqwaamun an wad'ihim aljumu'aat aw layakhtimanna Allahu alaa quluubihim thumma layakuununna min alghaafiliin. Aboo yoo dhorkaman haa dhorkamanii jedhe. Dhorkaman haa dhorkamanii. Eenyu? Eenyu baala? Ummanni kam? Warri jummaa irraa hafu, salaata jummaa. Salaata jummaatirraa warri hafu kun yoo dhorkaman haa dhorkamanii, jummaa irraa hafuu tana haa dhiisanii. Dhiisan dhiisaa jeeboo. Yoo dhiisuu baatanoo. Aw layakhtimanna Allahu alaa quluubihim. Rabbiin qalbii isaanii isaan qollofaa jee. Jummaa laaftuun laalanii hafuu tana yoo dhiisuu didan. Namni gizee gizee hirribni sitti tolee jummaa hafa. Namni gizee gizee haajaa xiqqoo takkaaf jummaa hafa. Namni gizee gizee uuma xiqqashoo takkaaf jummaa hafa. Jum'aan ammoo salaata jaba qixaaxa irra kaa'e ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Aboo yoo dhorkaman haa dhorkaman jummaa hafuu tanarraa. Jummaa tana hafuu haa dhiisanii yookaanoo Rabbiin qalbii isaanii isaan qollofa, eegasii warra dagatirraa ta'anii jedhe. Warra dagataa, warra Rabbii quban qabne. Aboo Rabbi warra san nun godhin. Warra san Rabbi nun godhin. Lakkaa nuti jum'aa tana laaftuun laalaaf irra hedduu if dagataa ta'a. Warra dagataa jechuun maali beekigaa? Namni Rabbi hoggaa dagate, akhiraa hoggaa dagate, zikrii Rabbi hoggaa dagate maal ta'anii beektaa? If dagata booda, if dagata. Rabbi irraanfatee if hin yaadatu abadan namni. Rabbi irraanfatee waan isaa tolu yaadatu abadan namni. Waan duniyaa keessa yoo taate malee. Duniyaan duraanuu gatiin qabdu Rabbi biratti. Saniif Rabbi itti dhiisa. Saniif Rabbiin jallaas diriiraas hunda numa nyaachisa. Saniif Rabbi hunda ittuma kanna. Ka isaa arrabsuus ittuma kanna Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa hoggaa Rabbi dagate if dagata. Maal ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Na wajji jirtanii mi? Aboo Rabbi si wajji haa jiraatu. Wallaahi soommanaa soommantanii akkanatti Rabbi jecha kaatanii dhuftanii taa'u jirtanii. Rabbi haajaa teessu hunda bakkaan Rabbi isin haa gahu. Amrii hunda Rabbi isin haa laaffisu. Waan isin barbaachisu hunda Rabbi isin haa kanu. Waan isin hin taane ta'e isin kasaartu ammoo Rabbi isin irraa haa qabu. Waan isin nuu taati jettanii Rabbi irraa hawwitan ta ammoo wanti isa yoo dhufte isin hin taane Rabbiin ni beeka. Ta isinii taatutti Rabbi isinii haa jijjiiru. Ta isinii taatutti isinii jijjiiree Rabbi isinii haa kennu dura. Dubbii tiyyattiin deebi'a. Namni yoo Rabbi dagate ifiis numa dagata. Faayidaa mataa isaa dagata. Waan isa guddisu dagata. Waan isa xiqqeessu keessa seenee bakka kannaafi jechuudha. Walaa takuunuu kalladhiina nasu Allaha fa'ansaahum anfusahum. Akkana hin ta'inaa jee akkam akka ummata kanaa, ummata kam? Warra Rabbii isaanii dagatee, Rabbii isaanii irraanfatee, Rabbiilleen isaan dagatee itti dhiise. Rabbiin jala galteen dagatuu beeki. Rabbiin jala galteen dhiisuu beeki, beekaa dhiisa. Hoggaa inni Rabbi dagatee, Rabbi laaftuun laalee, Rabbi irraanfatee, Rabbiinis isatti dhiisa tasaa. Rabbiin hoggaa ifis si dhiise ilaali gaa. Wanti takka sirraa achi hin deemtu. Wanti xiqqoon takka bakka siin geessu. Waan xiqqashoo takka talaaftu silaa bakka hin geessu takkaatu sitti ulfaata, waan guddoo takka sitti ta'a. Ifirratti hogguu nuti irkanne, hoggaa nuti ifitti deebine, gargaarsi Rabbii hogguu nurraa qullaa ta'e, Rabbiin gargaarsa isaa hoggaa nurraa qabate, maal dalaguu dandeenya obboleeyyan? Maal achi dhiibuu dandeenya? Maal achisiisuu dandeenya mee? Ni dandeenya waa takka? Aboo warra gargaarsi Rabbii hojii jiraatu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbii irraanfatee Rabbiin isaan irraanfate san Rabbi nu hin godhin duba. Aayata biraa keessattis maal jaa? Nasullaha fanasiyahum. Isaaniin Rabbii irraanfatee Rabbiilleen tasaaniitti dhiisee jedhe. Akkas ta'a jechuun namni. Jum'aarraa namni laaftutti ilaalee hafuu tana yoo dhiisu baate nama dagataa ta'a. Nama dagataa taanaan ifii Rabbi dagannaan, akhiraa dagannaan, diin dagannaan, quraana zikrii dagannaan ifillee dagata duba. Waan faayidaa isaa qabutu isa lolchisa. Waan faayidaa isaa qabu duraa caa. Waan faayidaa isaa qabu dheessa. Waan faayidaa isaa hin qabne yeroo isaa fixaa jechuudha. Jireenyi gaariin, jireenyi bareedaan jireenya Rabbii wajji walii galanii. Rabbiin warra jidduu teenyaa fi jidduu isaa, jidduu Rabbii tolfatu san Rabbi nu haa godhu duba. Hariiroo teenya warra tolfatu Rabbi nu haa godhu. Salaata keenya Rabbi nuuf haa guutu. Ibaadaa teenya Rabbi nuuf haa guutu. Soommana keenya illee nuu guutee nurraa haa qeebalu. Waan soommana keenya balleessu Rabbi nurraa haa qabu. Waan soommana keenya balleessu Rabbi irraa nu haa eegu. Aboo Rabbi ni danda'a, sadaqaa teenya illee waan kannannullee warra Rabbiin irraa qeebale san Rabbi nu haa godhu duba. Warra Rabbi irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Hamtuu teenya Rabbi nu haa sattaru. Aboo hirrina keenya Rabbi nu haa sattaru. Dogongora keenya Rabbi nu haa sirreessu. Rabbi dogongora keenya nu haa sirreessu. Warra lubbuu isaa tana irraa ajjatee gatii sii beekee xiqqeessee deemuun Rabbi nu haa taasisu. Warra waan xiqqoo takka if laalee if guddisu Rabbi nu godhin. Wallaahi nuti waan if guddisan illee hin qabnu bar ilmi namaa. Waan if guddisan ni qabna. Gaafa tokko ajajaadha ajajaa loltootaati akkana finxir jechaa deema beekta. Ummata gaggaarii nu dura dabre sanni beektaami sodaa takka hin qaban haqarratti dhiira akkasii Rabbi nu haa godhu du'a. Gurbaan akkana fokkoretti hullaaftu mallaalee irraa garagale ni hun dubbisneera. Ummanni silaa akkatti dubbisan ni beektaami. Laaftuun laallaanii maal jeen saboo waanii nan ta'e na beektaa jeenati. Sirrittiin si beekaa jeen. Waan itti taate moo sirrittiin si beeka jeen. Ati bishaan tortoraa irraa uumamte jeen. Gaafa duute raqa taate jeen raqa ajaa'aa kan namni itti dhiyaachuu hin dandeenye. Ammuma gizee akkana godhattu kanaa'uu ajaa baadhattee deemta jeen sagaraa if keessatti. Akkasuma mataa qaqqabate gurbaan. Wallaahi sirruman na beeytee jeen. Nuti nama akkanaati jechuudha. Waan boonnu keessa hin jiru. Waan boonnullee hin qabnu. Waan obboleessarra if dhaannullee hin qabnu. Waan naatu isarra jiraa jennullee hin qabnu. Aboo Rabbi warra if qaqqabee Rabbi ol fuudhe Rabbi nu haa godhu. Warra san Rabbi nu haa godhu. Tana ta'uu wajjin mana fincaanii keessa yeroo lama baaneeti. Ka ilma namaa kana taanes baane. Eega dhalannee booda guddannee aangoo argachuu mala. Guddannee sadarkaa argachuu mala. Guddannee qabeenya argachuu mala. Guddannee beekumsa argachuu mala. Kun hundinuu waan boodarra dhufe. Malee nuti aslii teenya san dagachuu hin qabnu. Aslii teenya san. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka birabbikal kariim. Sayaa ilma namaa maaltumaa akkana si dage Rabbii kee kanarraa. Maaltumaa akka Rabbi laaftuun laaltu si godhe kanatti. Alladhii khalaqaka fasawwaaka fa'adalak. Rabbii si uumee bishaan irraa si uumee ilma namaa si godhee uumaa bareedduu si godhee wal si qixxeessee si kaa'e kana. Rabbii kanarraa maaltu akkana dagattee akka laaftuun laaltee waan inni jibbu hunda keessa deemtee daleetu maaltumaa si godhee jee. Warra Rabbii qalbii isaanii tana Rabbii isaaniitiif gaccabsu Rabbi nu haa taa'isu. Rabbi warra san nu haa taa'isu. Warra san Rabbi nu haa taa'isu. Sommana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Ibaadaa teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Du'aayin nama sommana afaanii qabu ni qeebalamti. Yoon an dilaawaa ta'es yoon an nama faayidaa hin qabne ta'ellee ammoo du'aa'ii soommanaa za'a soommanaa tanaan godhee isinis aamiin jettu tun hin dhaabbattu numa kutti qaxxixa. Rabbi nu haa qeebalu du'a. Rabbi haajaa keenya bakkaan nu haa ge'u. Rakkina keenya Rabbi nu haa furu. Rakkina keenya Rabbi nu haa furu. Namuu rakkoo qaba rakkoon mana cufa jirti rakkoon wal adda haa taatu malee Rabbi rakkina keenya nu haa furu du'a. Tole. Barakallahu fiikum. Sheekh illee Rabbi umrii haa dheeressu. Sadarkaa isaanii Rabbi ol haa kaasu. Wallaahi yeroo dheeraa masjiida kana keessa gaalaffaanii asiin ga'anii za'a takka as keessaan dhabamanii keessaafuu isaa fi mu'azzinni keenya Quraanallee yeroo iddoo as keessa qaraan masjiida kana jiraachisan Rabbi ni danda'a jannataan isaan haa qananiisu. Umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Faatimaa isaanii Rabbi haa tolchu. Dalagaa isaanii hunda Rabbi irraa haa qeebalu. Haajaa isaanii hundallee Rabbi ni danda'a walitti haa qabuuf. Biyyaa isaaniitillee bakkaan Rabbi haa ga'uuf. Isinillee Rabbi isin haa milkeessu. Du'aayii boodarraa isin itti deebi'a akkam jettan. Gargaarsuma kana gooneeti karaa khutbaa dabarre insha Allah. نور قلبي إذا كبسي فني كرجمت بريت بانني إساني برخدا في الجنة سلا دكان خيس داماني. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Obboleeyyan kiyya islaamaa, mata dureen gabaabduun guyyaa irraa qabanne halkanoota caccaalaa jetti. Halkanoota caccaalaa jettii jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa tana keessaa garii garii caalchisa. Rabbiin uumaalee isaa tana keessaa ilmaan namaa caalchise. ولقد كرمنا بني آدم. Ilma namaa caalaa godhe Rabbi. Ilmaan namaa keessaa isa ammaas mu'mintoota caalaa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. يرفع الله الذين آمنوا منكم. Mu'mintoota caalaa godhe. Ilmaan namaa hundarraa mu'minaa caala. Mu'mina keessaa illee warra caalaa godhe qaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Isaanis eenyu jennaan والذين أوتوا العلم درجات. Warra beekumsa qabu ulamaa'iidhaa jechuun. Anaa fi isinillee ulamaa Rabbi nu haa godhu duba. Ulamaa'ii mu'mintoota keessaa caalchise Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ammallee beektoota kana keessaa illee nama caalchise qaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ambiyoota Rabbii caalchise. Ambiyootaa fi rusultoota caalchise. Isaan keessaa illee ulul azmii nama shan caalchise jechuun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin guyyoota uume keessaayis guyyaa caalchise qaba. Guyyoota torbanii keessaa Rabbi guyyaa jum'aa caalchise, guyyaa irra keessa jirru kana. Akka guyyaa waliigalaa ka'amataatti yoo laalle immoo guyyoota Rabbiin caalchisee jira. Guyyoonni sanis kamii jennaan guyyoota 10 ji'a Dhulhijjaa keessa jiru sani. Guyyoota 10 iidaa Arafaa duraa jechuudha. Iidaa Arafaa dura sagalii, guyyaa Arafaa san wajji kurnaffaadha. Guyyoota 10 san caalchise akka guyyaa amataatti, akka waliigalaatti. Guyyoota 10 san keessa ammaas guyyaa tokko ka caalchise qaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaan saniis kami? Guyyaa iidaa Arafaati jechuudha. Irra caalaan guyyaa akka guyyaatti guyyaa iidaa Arafaati. Rabbiin halkanoota amataa keessaa illee halkan caalchise qaba. Halkan saniis halkan kamii jennaan halkan 10 Ramadaanaa 10 boodaa kanaa jechuudha. Akka guyyaatti yoo laallee guyyoota 10 Zulhijjaati guyyaalee hundarra caala. Akka halkaniitti yoo laallee halkanoota 10 Ramadaanaa 10 boodaa kanaatu akka amataatti halkanoota jiru hundarra caalaa jechuudha. Halkanoota amataa kana keessaa, halkanoota 10 kana keessaa ammaas halkan tokko ka caalu jira. Halkan saniis halkan kamii jennaan halkan Leeylatul Qadriiti jechuudha. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. هل كان ليلة القدر هل كان صدركاك أبو سن؟ هل كان سن؟ هل كان مدرج آلوجي؟ هل كان سن إبادة إسيخي سقوتو إبادة باتي كماتي كتويتي. Fakkeenyaaf halkan san keessa yoonii fi qarshii takka sadaqatte, halkan san keessa yoonii fi suuraa takka qaraate, halkan san keessa yoonii fi zikrii taraa 100 goote, halkan san keessa yoonii fi rakkataa tokko cinaa dhaabbatte, halkan san halkan Leelatul Qadrii yoo siite akkamis sii qabama jechuun akka nama baatii 1000 guutuu qarshii takka takka guyyuu sadaqatee, baatii 1000 juuza quraanaa suuraa tokko tokko akka nama guyyuu qaree baatii 1000 guutuu, akka nama ammallee zikriis taraa 100 baatii 1000 guutuu guyyuu je'ee akkasi qabamte jechuudha. Lakkuma ibaadaan teenya achi keessa heddummaattuuni heddumminni ibaadaa san akkasumatti baatii kumaan nuu baay'ifamte jechuudha. Ibaadaa hin argamne duba tokko. Tuni kannaan argamne, caalmee hin argamne. Kanaaf akkuma ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam إذا دخل العشر الأواخر من رمضان halkan Ramadaana irraa 10 boodaa hoggaa seene ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam شد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. Marxoo isaanii jabeeffata, mudhii isaanii hidhata, ibaadaadhaaf if qopheessa jechuudha. Warra isaallee ni dammeessa, halkan isaa guutuu jiraachisaa jee. Achi dura halkan guutuun jiraachisan isaan. Achi dura isaan halkan ibaadaa hanga takka godhan, akkuma gizee kaanii hanga takka ni rafan, hanga takka kaanii ibaadaa godhan. 10 boodaa hoggaa seene ammoo halkan guutuu rafan, halkan guutuu ibaada bulanii jechuudha. Oduudhaafii miti garuu kataan. Filima adda addaa ilaaluufii miti garuu kataan. Nama hamachuufii miti garuu kataan. Maali wanti isaan ta'aniif? Ibaadaadhaaf ta'anii jechuudha. Za'aa ibaadaatti hidaachuudhaaf kataan. Wa ahyaa layla, halkan guutuu jiraachisaa jee ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Kurnan boodaa keessa waan nuti godhuu qabnurraa isiin takka tanaa jechuudha. Ibaadaaf mudhii hidhachuu. Ibaadaaf mudhii hidhachuu. Borurraa eegala boru galgala. Arra eeda nu 20ffaatti hiina boru galgala sabti oollee galgala halkan 21ffaati jechuudha. Halkan san halkan addaa ta'uu qaba. Yoo Ramadaanni keenya ka amma duraa guyyoonni diidamman dabre kuni buburreellee ta'e, guyyaan kurnan kun ammoo banaan takka uumamuu hin qabdu. Guyyaa kurnan kana ammoo oduudhaan fixuu hin qabnu. Guyyaa kurnan kana social miidiyaallee irraa cufu yoo inni ka busy nama godhu ta'e. Ibaadaaf achi bahuudha jechuudha. Warra Rabbi laaffiseef Rabbi nu haa taasisu. Takka tana ta lammaffaadhaa maali? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaan halkan Laylatul Qadrii kuni guyyaa kana keessa jiraa je'ee ifa baasee hin himne. Isaa sahaabotaaf himuudhaa deemu, sahaabotaaf isiniifin himaa je'anii isaa itti gabbuu jiru, sahaabonni lama wal dhaban. Wal dhabanii wal khilaafan. Wal dhabanii dubbii walitti dabran. Tana keessa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraanfate. Wal dhabbiin kheyrii nama dhorkiti duba. Wal dhabbiin kheyrii nama dhorkiti. Kheyrii silaa namni harkatu nama dhorkiti. Wal dhabbiin barakaa nama dhorkiti. Wal dhabbiin jaalala Rabbiin nama dhorkiti. Wal dhabbiillee Rabbi nurraa haa qabu duba. Wal dhabbiillee Rabbi nurraa haa qabu. Ergamaan Rabbii isaa himuu deemu sallallahu alaihi wasallam sahaabonni wal dhabnaan guyyaa san irraanfate. Aboo isinii himuufiin ka'ee qalbii tiyyarraa mana kute, kurnan boodaa keessa barbaaddadhaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Silaa guyyaa san kanuu himu ta'e guyyaa kaan hunda rafneetuma guyyaa tokkicha san qaban. Akka keenya beekaa Rabbiinuu isa irraanfachiise duba. Silaa guyyaa tokkicha san dachiin Rabbiitun naman fuutu duba. Guyyaa kaan ammoo naman agartu silaa. Sanii fi Rabbiinuu irraanfachiise jechuudha. Kurnan boodaa keessa barbaaddadhaa jeen. Kurnan boodaa keessa qarii keessa barbaaddadhaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duuba guyyoota kurnan boodaa kana guututti ibaada jabaachuu. Sadaqaas halkanuu hangana sadaqachuun qabaa ifirra kaayuu qaba. Quraanaas hangana qaroon qabaa galgaluu ifirra kaayuu qabna. Ibaadaas hangana ooluun qabaa ifirra kaayuu qabna. Akkasitti mudhii teenya hidhachuutu nurraa eeggamaa jechuudha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دوب بلينكي يا أخي إسلاما، halkan tokkichi sanii ibaadaa baatii kumaatti qixxaawaa jan, ibaadaa baatii kumaatti irra caalaa'uu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Halkan san halkan barakaa qabuu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin innaa kunnaa munziriin fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Halkan barakaa qabu keessa Quraana kana buusnee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Quraanni akka nuti beeynutti, akka nuti hubannetti waggaa 23 keessa bu'e. Har'aas xiqqoo bu'a, borus xiqqoo bu'a, ammaas baatii takka booda bu'a, ammaas deemee sahaabonni gizee waarra wal fakkaatee ergamaa Rabbii gaafatan sallallahu alaihi wasallam Quraana Rabbii irra buusaa adda baasaaf akkasi bu'aa ba'e. Ammoo halkan tokko keessa buusnee jaa ayata kana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Halkan tokko keessatti bakki inni itti bu'e loohal mahfuuz irraa Beeytal Izzaa bu'ee jechu, samii tokkoffaa irra gad bu'e bakka takkatti soddommanuu. Quraanni soddomman bakka takkatti Loohal Mahfuuz irraa Beeytal Izza gad bu'e jechu, samii tokkoffaa irratti achi bakka takka bu'e soddomman. Eegas achirraayee akka haajaa namaatiin gad bubu'aa jechu xiqqoo xiqqoon. Halkan Leeylatul Qadrii san keessaa jechu ka bakka takkatti akkasi bu'e gama samii duniyaatti. Waan Qur'aanni isa keessa bu'eef halkan kuni halkan kabajaa, halkan caalaa ta'e ilaali gaa. Ergamaan keenyaas ergamaa caalaadha sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Quraanni irra bu'e waan ta'eef Quraana wajji waliidha. Ammallee ummanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata caala, kuntum khayra ummat ukhrijat linnaas. Waan Quraanni isaan irra bu'eef jecha, waan Quraanni isaanii bu'eef irra caalaa ummataati isaanillee. Jibriililleen irra caalaa malaayikaati. Waan Qur'aanaan bu'eef jecha Quraana. Rabbi irraa fuudhee ka gabbuuse isa. Wanni Quraana wajji walitti deemtu irra caaltuudhaa jechuudha. Namarraa illee irra caalaan kami jennaan, khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama. Nama Qur'aana baratee nama barsiisee jedhe. Namarraa illee caalaan Quraana wajji wanni walitti deemtu hundinuu caaltuu nama gooti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra Quraana wajji walitti hidhatu Rabbi nu haa taasisu. Warra san Rabbi nu haa taasisu. Kurnan kana keessa wanni nuti irratti xiyyeeffachuu qabnu tanaa jechuudha. Taan maali? Namni diidamman duraa tana bakka adda addaa deddeema. Ziyaaraa heddummeessuu, abooradees ni ja'a, nama dubbisuus ni ja'a, saahiba bira dhaquus ni ja'a, kutte akka kuttetti. Kurnan boodaa kana keessa immoo ofirraa hambisu waan akkasii. Maaliif? Yeroon yeroo wanti akkasii sadarkaa qabaattullee yeroon tun ammoo yeroo saniin fixanii miti. Wanti san gizee kaanis ni taati ichi alattis. Kurnan kun ammoo yeroo Rabbi wajji kophaa ba'anii fixan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kurnan kana keessa waan godhurraa wanti biraa maali? Itikaafa seena. Itikaafa seena Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Jireenya isaa keessatti itikaafa seenaa ture. Eega inni deemellee duniyaarraa haawwan muummintoota jaartiileen isaa itikaafa isa booda seenaa turan. Itikaafni sunnaa jajjabdu sadarkaa guddaa qabaa jechuudha. Itikaafa wanni seenuuf maali namni? Duniyaa keessaa ba'uufi guututti. Duniyaa keessaa ba'ee Rabbi wajji waliin ba'uufi. Ammoo itikaafa seenee namni yoo haasawu, itikaafa seeneetuma namni social medias akkuma duraaniyyuu fayyadame, imos akkuma duraaniyyuu namni itti bilbile, akkuma duraaniyyuu waa hunda gaggeessu taate, itikaafni inni seene ka maaliiti? Maal seene itikaafa kam seene? Itikaafa jechuun waan duniyaa tana keessaa ba'u Rabbi wajji kophaa ba'u. Khalaas. Silkii huuta fardi yoo taate malee bilbiluu dhabu. Dalagaa duniyaatu namni as keessa taa'ee bilbiluun qabuu jaan ulamaan. Maaliif? Irraa as ba'uu dhufeemi. Guyyaa kurnan san tartiiba kaa'ee yookaan namatti godhee yookaan akka tokkotti mala godhee tartiiba kaa'ee keessa achi ba'ee seenuu qabaa jaan. Ta fardii bichaa yoo taate karaa kaa'uu ni danda'a jaan. Maali jechuun kuni sadarkaa guddoo itikaafa keessa jirtu san argachuudhaaf jechuudha. Dalagaalee ergamaan Rabbii dalagu keessaa kurnan boodaa keessa ta'an itikaafaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutillee warra itikaafa kanallee Rabbi laaffiseef Rabbi nu haa godhu. Salaatul leeyliis taraawihaas warra Rabbiin qoodarraa fudhachiisillee Rabbi nu haa godhu. Sadaqaa fi akkasuma Quraana qara'uu zikriis hundaa'uu warra qoodarraa fudhatu Rabbi nu haa godhu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhiina yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana. Warra itikaafa seenuuf dhaamsi yeroo itti seenan jechuudha. Taan bal'inaan yoo Rabbi jedhee galgala irratti waliin ilaallu ta'a. Yookaan yeroo biraattis ilaaluu dandeenya. Ammoo yeroo itti seenan irratti namni adda baafachuu fedhu yoo jiraate yeroon itikaafni itti seenamu soommana guyyaa 20ffaa oollee osoo magriibni hin gahin dura seenuu qaba namni. Feetu ammarraa seenuu dandeessa. Feetu galgalarraa seenuu dandeessa. Feetu subii booda seenuu dandeessa. Ammoo soommana guyyaa 20ffaa as keessa furuu qabda. Soommana guyyaa 20ffaa oolchitee osoo magriibni hin gahin seenuu qabaachuu namni. Hadiisa tokko jira. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam mu'takafa isaa subii booda guyyaa 21ffaa halkan 21ffaa subii booda seenaa jira. Hadiisni sani maali baan? Masjiida keessaa bakka itikaafatti taa'u bakka san baanaa jechuudha. Taan ammoo yeroon inni itti seenu yeroo tamii magriiba duratti seenaa jechuudha. Soomana guyyaa 20ffaa olee. Maaliif jennaan itikaafa hundi seenuufuu maali namni? Halkan Laylatul Qadrii kunilleen akka isan dabarreef. Fakkeenyaaf duba subii booda seenaa halkan 21ffaa ka jennu yoo taate halkan 21ffaa san Laylatul Qadrii yoo ta'e alatti isa dabarte jechuudha Laylatul Qadrii san. Osoo inni ala jiru, osoo inni oduurra jiru, osoo inni waan biraa shaakala hedduurra jiru isa dabarte jechuudha. Khayrii waa xiqqoo keessa dabarfate jechuudha. Kana jechuun namni ala jiru Laylatul Qadrii hin argatu jechuu miti. Ni argata. Ammoo namni ala jiru kun oduun shaakalamuu mala, duniyaan shaakalamuu mala, waan biraatiin shaakalamuu mala, khayriin inni keessa dalagatu waa xiqqoo ta'uu malti. Ammoo namni masjiida seenee khayruma wajji waliin bee kophatti khayriin isaa hedduu taati jechuudha. Saniif yeroon seenu tanaa jechuudha asii isinitti hin dheeressu inshaallah. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه أمرا بقوله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. نور قلبي إذا كبسي فني كرجمت برتبانني إساني برخدا سر الجنة سلا دكان خيس داماني.